Caalii carraa keeti. Maal gaafata? Guyyaa dura wal loltan. Guyyaa dura wal lolan. Isaan lachuu eega adda ba'an booda maaltu akka itti dhaga'ame na baruu barbaadu. Gaafi bareeddu badhoo itti fufi. Dhugaa dubbachuuf wanta irra wal dhabne irra dhaabbadhee yeroo yaadu wanti na dhaga'ame yoo jiraate akkamii akka nama osoo hojii jirtu dubartii takka osoo jirtu akka cheat irra gootee maal jechuun kaadamuu. Dubartii wajjin dirree waan biraa jedhee. Liki liki cheat irra gootee. Egaa egaa hagam akka nama dhukkubsu laalaa san baanaa bara. Yaa. Yaa maaliif sii galee silaa dubbiin dhumatte saayibni tokko bakka eegeen irraa gisee dhabdee ta'a akka waan kaadamtee tokko si dhaga'ama. Sirri. Yoo dhugaa dubbanne miira san dura dhaga'ama. Akka kaadamu. Wow. Thank you. Galatoom. Callaa haa ta'u. Muutirra jirtu. Muutirra jirtu. Muutirra jirtu. Dhagee bara nama dilaanatti hiitanii bara. Ammaatu na dhagaa'anii hiitanii. Saboo addunyaa kanarra namni sirrii hin jiru baqa kanuma jee addunyaa kanarra namni sirrii hin jiru hin jee baqa. Because ana guyyaa 10 booda kan inni isaaf jechuun osuman dabaluu fi wanta ta'e san kan inni arge guyyaa 10 booda 17 takka booda. Jennaan silkii cufeetuma Simoon jee addunyaa kanarra baqa namni sirrii hin jiru. Hanga addunyaarra namni sirrii isaaf hin ta'a beetee duraan. Ammallee anuma. San booda addunyaa tanarra. Callaa dhageessee waan inni jedhe. Ammallee. Ammallee. Ni ilaalame. Haatee bareeddii jennaan karaa kana dhuftii jee gaadhichi. Amma gaafiin tiyya. Haroo qabu nama addaa jedhamee. Haroo wallahi thank you yeroo waan dhiyyaatu gaafiche. Badoo. Abdi waan takka garuu gisee wal cinaa naa deebisuu qabu waan sotiyyaan. Wal cinaa. Okay. Gaafii bakka dalagaa nu gaafatin gaafii. No achi. Wal cinaa yaada keessan hin barbaadu. Okay. Isin hiriyoota yeroo dheeraa yeroo dheeraa waliin turtanii warra sirriitti wal bira. Hatta Ciigilleen dhalalleen takka walii jaalata. Yoo takka isa jaalattee. Gaafii tiyyan gaafatin gaafilleen waan biroo. Gaafii tiyyan gaafatin. No gaafii tiyyan gaafatin. Ay. San gaafachuun deemu qoy. Ayyee. Yeroo qoy deemu jala. Hanga adii isaafis gizeen afaan irraa fixadhe yeroo lakkoofsa isaaf dafa hanga 5 wal cinaa jechuu qaban. Okay. Amma yeroo jalqaba wal agartan maal gootan? Dafaa gaa. Dafaa gaa. 3 4 5. Yaada yaada. Mee adiitu. Haya, anillee gaafii tiyya. Egaa isin wajji turtanii because iccitii olii hunda beektanii dhalaan badhoon beeku callaan ni beeka akka yaada kiyyaatti dhalaa callaan beekus badhoon ni beeka. Jala sarara boo qalama diimaan akkana. Qalama diimaan jettee eefa walitti mufattanii dhalaa san takka kajalaa because isin lamaanuu singiliidha. Dhalaa san tokkotti kara tokkotti taafte hin jirtu badhoo dhalaa waliin qabdan. Akkam abdi walii qaban akkam. Irra deebi irra deebi. Irra deebi. Callaa mutirraa qas. Mutirraa qas. Irra deebi. Haya, waan hin jee. Because iccitii waliis ni beeytan dhalaa dubbistan hunda waliin beeytan eefa isin walitti aartanii dhalaa waliin qabdan tagama tokkotti achi mayxee tokko hambifatan jirtu hiidha amma gaafiin tiyya. Inni garuu dhagaye. Callaa kaas mutirraa. Hai. Dhagaye abdi. Bultiilee waan qabu haga wal dhabne kana jidduutti waan inni duuba jechuu ture. Erga badeen deemee naa barakatanii waan jiru qofan dhagee. Malee waan biroo hin dhagee. Dhugaadha jallaa. Bira gaaffii tana osoo nu gaafachuu baate because namaa wal nu dhabsiifta waan ta'eef jecha. Lakki lakki deebis deebis ittoo. Eh? Jechuun amma namoonni as jala jiru jira amma as jala. Nun galchu. Haa jiraatan. Waan rakkoo qabanii beeksisiinu. Deebis. Ni jiran boo atis akkamitti dhabaman aboo guruppiin tiyya ni jirti, guruppiin isaallee ni jirti, guruppii isaatii miti iddoo ammas normal ni jira warri amma laalaa ishiin hin jirtu. So numa uumama gaa wanti akkanaa barra wanni akkanaa numa uumamaa dirqama uumamaa. Amma gaafiin tiyyata dhumaa karamitti amma dhalaan isin jidduutti hafte sun amma kara eenyu deebitiidha amma isin walitti fayyisanii. Dhalaan isin gidduutti hafte jettee bar waan dila dhalaa dila takka goote bar. Duuba dilaa isin nam lamaa bar. Abdi, ani waan Simba waan wajji oddara godhanne ni beektaami. Hiyya if kabaji wajjin wallaahi wallaahi adabadhu wallaahi adabadhu. Bodo Elon Musk mataan duraan dhukkubsi naafate finnee jirra. Adabadhu. Raksa isaa wajjinis tabiratti hin danda'u. Haroo sii galtee? Dhagaye taa'e booda booda. Dhaggeeffadhu. Abdeeffaadhaan isaa ka jiituu san jiituu nama kanneen nama wal lolu. Osoo irraan dhiqimmaa naa deebise. Mootummaa eeggata. Wallaahi baalageera ijoolleetti. Wallaahi haroon dhageessaa fi baalageera ijoolleetti. Yalla. Mootummaa jirta jallaa. Wallaahi baalageera. Atiif godhe Abdi, Abdi atiif godhe. Wallaahi isin baalageera. Awa ijoollee baakka. Abdee meeqa isaa Alibaaba irratti? Hiyya. Laal. Jara keenya gaa. Isintu beekaa miidhati. Ani kaddaa buddeena nyaatanii. Isin gargarini hin dabalachaa. Wanta akkaan dabarsuu fedha asumaanuu hawaasa keenya nama 2,000 kan ulaalu jiru kanaaf. Obboleeyyan keenya mee ilaalaa gaa imagine godhaa yaadaan picture godhaa sagantuma akkamii dhufu jira yaati yaada. Waan kana caalu gurguddaa meeqaatu dhufaa jira obboleeyyan keenya hanguma xiqqaa kanatti dhufa akkanatti ufuma kanaaf kana nu bohaarsanii mana kana akkana gammachiisan. Imagine gizee isaan sagantaa isaanii deddeebi'anii dhufan waan akkam expectation godhu jirtanii inshaallah akka nama takkaatti waan guddaa takkaan arku jira. Kanaafuu akkuma jenne sagantaa kana. Haroo afaan si qaba. Haroo waan reefu jenne sanii guruppii banu. Isin hundaa'uun haasoftan. Wait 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 Taali Taali wait wait. Erga dubartiin diiminaa dubbattu ishiini. Qoy hayyee hayyee fanneeffatu. Okay, nama 1200 bakka kana jira. Taataa gochaa. 3200 jee 1000 maal? 3000 3000 ijaatu wal nafa kan. 3200 as jira. So haroo 39,000 irra jira. Yoo xiqqaate 40,000 galtaa follower hayyee deema. Thank you. Haroo mee rabbumaa jaa haroo maqaa. Rabbumaa jaa haroo godhu qaban follower. Yoo maqaa xiyyaanaa godhanii qoy mee mucaa kana wallaahi bikkan kaa'uun dhabe haroo. Wallaahi haroo bakkan kaa'uun qabu haroo kana please. Maqaa xiyyaan godha 4000 godha maqaa xiyyaan please. Amma tuttuqaa laal amma 39,400 irra jira 40,000. Haroo. Namni 600. Tasanirraa hafe waan hin joofadu waan reefu waliin jenne sanii guruppii ni goona ni jaarraa bifa ajaa'ibaatiin goona maateriyaala isaan barbaachisu ni goonaa fi soo hundi keessaniif irratti quba qabaadhaa jechuu feeneeti. Hayyee itti faasaanti yaada nama karaa. Mee waan takkaan dubbadha. Waa'ee miidiyaa kanarratti naaf badhaasoo waliin jennu turre. Waa'ee maateriyaalaa kanas harruma kee malee waggaa dheeraa waggaa 4 hojii hojjechaa hin jirru. Anammaan tana qaxaramee forexiin hojjedha. Ji'atti $200 naa kafala. Achiin hojjedha. Ji'a guutuun hojjedha jechuudha. So jecha tokko jira kanaaf saayibin waliin jennu. Aboonii furraa asiin geenyee furruu takka. Miidiyaa kanarratti asiin geenyee furruu bakka asiin geenyee numa fixanna malee furruu waliin jechuu turre. Nuti har'a furre har'a miidiyaa irra baanee wanta akkana akkana haasofne. Or erga miidiyaa kanarra baanee haasa'uun hin oolamne. Waa'ee maateeriyaalaa kana naasoo fedha. Nuti dandeettis qabnaa, ifiif editaraa, ifiif kaameraamaanii, ifiif waraabbannaa, ifiif content creatoraa. So nuti wanti nu bira jiru waan guddaadha. Waan guddaa hoggaan siin jedhu, sadarkaa famousoota Oromoo kanatti on exaggerate godhuun ta'in, maateriyaala maleedha hojiin nuti hojjechaa turre, hojiin isin agartan sun. Wallaahi billaahi, mobaayila faan tarta kasma namaa gaafattee, tarta humna namaa gaafattee si galee. Amma immoo waan akkasii godhuu hin feenu yoo kamil kaa'ute. So production qabaachuu feena, hojii babbareedaa dalaguu feena. So waan kanarratti osoo maal jettaniin, waan nama darbu wayii hin garre mandardariyaa nu taatanii nu tola, because nuti nama kana hunda dura miidiyaa kanarra jiru, nama takka ammas rakkoo teenyaa fi rakkoo hawaasaatiif illee waan takka dhufnee asitti namni yoo rakkate tensiona namaa jijjiiruu, ajandaan gosaa yoo dhufe dafnee taphannee ajandaa gosaa san jijjiiruu. Bakka namni qabsaa'u, namni waa'ee poolitikaa so miiliyoon qabdi Oromoon, garuu nama hubatee ishii bashannansiisuu hin qabdu, nama aartiin galtee fi lakkoofsa qubaati. Nuti immoo waan nu keessa jirru kana sirriitti baafnee agarsiifachuu feena. Sirriitti baafnee agarsiifachuuf immoo meeshaa murteessaadha, productionni murteessaadha. So gis takka takka usuun keenya kun nu miidheefaa jeetiin yaadeetitiin hin furin naan jaa. Saahibni asiin geessee dubbannuu isa hoggaan jeen asiin geessee hin furin naan jaa. Har'a garuu nin fura, fureetiin jira. Akka nama isin jaalatu kanaani. Mukamallee naa Kan isaa dabaluuf. Fayyee ofii badhaasa godhu nu godhu. Hayyee, silaa inni dhufee jira, soomana asiin bee furee jira. Riimni kee obsu sun jiruuni dhugaa dubbachuuf akkuma inni baanu hojiilee piroojeektiilee gurguddaa waliin mari'achuu turee jira. Haga fiilmii based on true story Ahmad Giraan jechuudha. Piroojeektiilee akkasii bifa fuulduratti akkamitti akka dalagamuu qabu. Darbii isaan hojii godhu irratti bal'inaan dubbannee jira. Wantoonni sanitti nu geessuudhaaf immoo maateriyaalota, hiriira maateriyaalota ammaan kan jirurraa yeroo hedduu piroogiraama qabannee aboo mee dhiisuma kana waliin baatu waliin gochaa ture. Har'a garuu dubbatame. Sagantaa itti aantu immoo bifa isin jettaniif waa takka wanni nurraa eegamu immoo hojii itti as baanu. Isin immoo akka itti as baanu surprise horii sirra qataramee dalagu jira. Anis xiqqaattus businessa xiqqoo takka kan irra godhuu jira. Alhamdulillah, haa ta'u, maateriyaalli kun yeroo bakka nu qabate akka nama aartitti dhaloota kanarraa roga aartitti waan irraa eegamuu qabu dirqama keenya baachuudhaaf qophiidha. Waan isinitti hin dhufnu immoo naaf mucaa qancaraa kana silaa uumaa kun dhimma keessa hin baannu wal mareenneetti waan godhamuu qabu goona. Isin uffateessanii hunda caalaa immoo galatomaan jira. Galatoomaa jechuudha. Namni dhukkuba Ni ulfaata sii galee, fedhinnaa fi himachuun hedduu ulfaata. Wal jala qixxam ija guduunfanneetuma furre malee, wallahi is long time. Laal. Waggaa 3 har'aati hojii kadhamne. Okay, anilleen asirratti dabalata waa wayii takka dubbadha. Badhaasuu fi callaa ijoollee aartii fi ijoollee ni danda'anii dalagaa dhugumatti danda'anii biyya baqaa Kaayiroo kana keessatti 20 kaameeraa itti fudhattee ala gabbaatee diraamaa waan takka dalaguu hin dandeenye sanitti kanatti isaan dalaguu turanii. So osoo deemanii gaa bikkitin biyya dhiirtillee itti miidhee akkasitti irraa jijjiiramtee waa wanti godhuu dandeessu miti, hanga takka danda'u kanaadha malee waa dalaguu danda'u. As keessatti dhiibanii dhiibanii fi hanga danda'an takka eega dhiiban booda ni xiqqaatan. Ni xiqqaatanii eega dhaabbattee akkuma isaan himan waggaa 3 isaan irra dalagaa jiran. Miidiyaa mataa isaanii fi isaan nam 3, kanaamaan isaanii wajjin jechuun nam 3 namoota biraa dabalatanii hangan takka dhiibanii harka dhaabbannaan numa dhiisan. Silaa isaan ta'uu baatte, silaa ijoolleen xiinxalaa fi badhaasoo ta'uu baatte, miidiyaa kanarraa yookaan immoo gama keessatiin nama dubbatee waa fudhate jechuudha. Garuu isaan afaan ittiin waa kadhatan hin beekan, afaan ittiin waa dalagan malee. Fuula ittiin act reactiona wanti komeedii adda addaa ittiin dalagan malee, fuula ittiin nama dura ta'anii waa ittiin fudhatan san hin qaban. Hin danda'an jechuudha. Wanti hawaasa duratti baasan ammoo nu gammachiisu, aartii Oromoo guddisuudhaaf tattaaffiin isaan godhanii silaa nuti numarraa wanti xiqqoo ilaalanii bargaa waliin gochuun takka ni jirti. Hangas takka silaa dhiibnee arraan tana bakka kanaa hin jirtu ijoolleen sun. Akkuma uummata Habashaa fakkeenya uummata Malasiidhaa silaa isaanuma fakkeenya godhan, namni biraan jiru. So namoota hangan takka dandeettii qabu miti, nama xiqqisuma takka takka video confidenceuma kaameeraa duraan dhaabbatu dhiibanii hangam takka karaa aartii akka itti naqan kun walumaanuu qabee ni jechuudha. Kanaaf egaa irraa dhooftanii jirtanii miree isin soomana furtanii bara kun jettan. Furtanii egaa jirtan sirruma nyaadha. Egaa bishaan qofaan furuu osoo hin taane ittis nyaadhatuma furaa kara dalagaa kan jirtan dhiibbattaniiti. Dhiibbadhaa. Okay, erga soomana furtanii waan hunda nyaadhaa jettanii, haroo kiyya maaltu jira beektaa? Miitura kaafadhu haroo. Haasaa wal jalaa qabanii ija haasaan bareeda. Akkasittiin fadhaani. Ija keessa laalaatiin haasoo fedha. Nuti ammaan tanatti ijoollee lafaa dhuftus leenjisuu feena. Amma waan sanii jirraa'u usnee ijoolluma leenjisuu jirraa. Because dhaloonni amma dhufu kuni content create godhee dhufuu dhiisee jira. Yoo harkaa jiraatan. Nam takka waggaa 3 kana keessatti content mataa isaa qabatee dhufee yoo ka jiraatu, ka beeytan, ka agartan, ka mul'ate naaf himuu dandeessan research jechuudha. Garuu nama fasaadaa fi waan hin taane qabatee dhufe nama 20 ol siisaabuun danda'a, ka itti milkaa'e, ka bakka babbareedaa irra jiru, ka ammaan tana income bareedaa harkatu jechuudha. Nama immoo yoo income kafalteef maastaawoqiyaa na waraabi jettee kan ta'eef maastaawoqiyaa siif waraabee fayyadamuu hin dandeenyu. Hoo beeksisa kanaa dalagii $500 kanan si kanna jettee silkii isaa akkanumas salfiin si waraabu jechuudha. Kaasirra gizee taa'e immoo nama hawaasa tajaajilu fakkaatu. Hawaasni keenya gizee madaala waa kaa'u, madaala itti waa kaa'u beekuun irra jira. Hawaasni kun dammaquu qaba, qaroomuu qaba. Uummata kanatti hawaasa kana yoo dhiifne, hawaasni kun daran fasaadni 2022 irra amma irra bal'aa. 23 irra, 24 irra bal'aa. 25, 26, 27 namni seeksii godhaa dhufa TikTok kanarra. Wanti kun dhaabbatuudhaaf, dhalootni akkana akka hin uumamneef, dhaloota mind isaanii jijjiiruu nurra jiraata. Because maaliin daleenee content create goonee milkaa'anii nu arguu qaban, isaanis content create godhatanii akka dhufaniif waan adda addaa. Nuti amata 10 miidiyaa kanarra daleenee hin milkooyne, akkamitti content create godhatanii akka keenyan laffaan akkuma baluufa dhufan malee, qabxiituma nama arrabsaa, nama xiqqeessaa, ija gaalaa liqimsanii ija nama dhiibaa dhufan malee waa tolchanii waa bareeffatanii hin dhufan. Kuni ifa akkasi beekuu danda'u nurra jiraatan. Ammas namni shabaaba ifin jiru tokko akka shabaaba yaaduu danda'u qaba. Okay, fire age ni dhumti, erga fire age keessaa bahee gaaf sanitti waan badii dalagee, dogongora dalagee, eega guddatee booda dogongora sanirraa if sirreessee hawaasa kana waan sirnaa takkaan tajaajiluu qaba. Kara tokkummaatti harkisuu qaba. Saatan uummanni shabaabni Afrikaanota waa'ee Pan Africanism haasa. Shabaabni Oromoodhaa immoo waa'ee gosa haasa. Yaaddee gaddeebi'ee jechuun waa'ee Oromootu naasa'u, Oromiyaatu naasa'u, waa'ee Harargeetu naasa'u, or waa'ee Itoophiyaatu naasa'u. Waa'ee gandaa macarrashaadhaa bara tun waa'ee gosa haasaa jechuudha. So dhaloota kana oomishanne, dhaloota akkana jiru kun immoo dhaloota biraa nutti oomisha. Dhaloota gandaa miti, ibiddaan nama qootu. So osoo dhaloonni akkasii sun hin uumamne, dhaloonni akka keenyaa hawaa bira jiru, hawaa mul'isuudhaaf humna dhabe hedduu jira ijoolleen. So namoota akkanaa kana push osoo godhamanii, osoo laalamanii harkifaman, namoonni push godhanii miidiyaa kanarratti harkifamaa dhufuu jiran namoota fasaada babal'isan qofa. Wanti kun sirraa'uu qaba. Namni hanqabuun waan akkanaa gochaan osoo hin ta'in, afaan osoo hin ta'in, namuun fedhu fasaada. Namuu akka ilmoon isaa jallattuu fedhu. Namuu akka ilmoo isaa jalaa baddu fedhu. Garuu nama ilmoo isaa balleessu san support godha. Nama ilmoo isaa balleessu. Kanaafuu namni waan godhu waan sirrii takka madaalee xiinxalee harkisuu qaba. Kun hawaasaaf inni isa gama keenyatti as deebinu immoo dhaloota kana tajaajiluu feena hanga dandeenyetti waan bareedaa. Dhaloota kana tajaajiluuf immoo maateriyaala feena. Maateriyaala waan guddaa miti. Namni tokko sponsor nu godhuu danda'a. Maateriyaala, I think, kaameeraa abbaa lamaa fi maayikaa fi chroma green waan akkas akkasii waan banne waan maganaa ta'e nuti barbaadu. So yoo nu tola yoo maateriyaala kana surprise nu gootan. Ammoo carraa akka irra dhufnee kana booda miidiyaa dhufnee waan kana inni gaafannaa hin yaadina. Tanaa warra irraa dhoonaa numa dhoosnee dubbannee carraa kanatti fayyadamnee yoo harkanne jeetuman dubbannee galatoomaa, ulfaadha. Laal, baga dubbatte. Waan ati amma dubbatte kana waan bareedaa kaaste. Akkuma amma reefuun tana silaa bara asumatti ammaan tana hin jalqabne inneetitti yaadnee turre yoo ka yaadde kun ta'e, ammoo jidduu ni gaa kanuma qoosaa goonee taphanne malee. Amma obboleessi kiyya Abdee wanni ni jee akkaan gaarii hubadhetti waan san amma arra qabnee akkanumatti keessaan marii goonee waan akka sagantaa itti qabannee dhufnee waan kana irratti aareetti illee itti qophoofnee Cash App saniis account saniis waa hunda bifa itti silaa guuru yookaan yoonii fi giftiidhaan illee ta'e osoo ati isan tahin namni silaa biyya kana jiru yookaan nagaa jiru akka Abdee bakka lamaan kanarraa takka irratti akka giftii sanillee guuramu dhufeenii fi bahuus akka silaa bahuuf illee laaffatu. Bifa saniin yoo Rabbiin jedhe itti qindoofnee sagantaa itti qabannee, like, hedduu tursiisuullee hin barbaachisu galee, yoo akkam ture torbaan dhufutti illee yoo ka godhan ta'e, ani akka yaada kiyyaatti bareeda jechuun yaada. Yoo immoo torbaan dhufuu miti, guyyaa Salaasaa yookaan Arbaa yookaan hin jiraami.